misooma guddifnellee waruu jirraami. Maamad intala warra damshoota jennee sharmuuxitti san jala jira akkamiin godhama amma kan amma barnoota dhiise. Haala mamma dhageessii fi nima. Haa. Yeroo lammaan tanaata ni jira. Teekinooloojiidhaan misoomaan mootummaan hojjedhaa keessaa ba'aa jiru. Kaniifuu ijoollee keenya tuutuutu goofannee karaa barnootaatiin jireessaa hojiin keenya oofna malee akkamitti bitaati. Biddeena ummaati yaa quufe. Biddeena soqona kan biddeena fuula ji'a dhabee ganamaa yaa hundirree biddeenni dhagaa wallee waqariyaa duraa boqqolloon baddee beekta. Kanumaa uumee arraamaa tana biddeenni hojii kun arrumaa tanatti bada. Sharmuuxichi. Saadha waan mata kana hin jiisa. Sharmuuxa akka ka'e malee gurgurbaan baalageedha. Anamma misooma guddifnatti jira inni gisee ni koye jechuudha namaa jala cire akkamiidha. Barnoota bara itti hin jirtu. Abbaan danda'een qabu. Duba. Akkam kana duba mee mootummaan halkanii guyyaa hojjedhaa jee. Niin darba. Barnoota qaratti hin jirtu. Bishaan kana darbutti hin jirtu. Barnootaas gaafa sana mootummaan hojjedhaa halkanii guyyaa hojjedhaa jechuun jiru. Amma niin darba ija mana godheetu maan darba. Aboo ija mana jeesee hin jarjari kaabbaa hin jarjari. Amma mancaataa mancaanin loliliin. Duba kam goonu duba haala mamma duba. Filma sharmuuxaan. Taate ummi. Intala namaa san jalaa haa iyyeetiin amma edaa hojii dhagee suutatti siima abbeetii hojii yaa'iin godhini. Saboo haadha mamma gorsi jee dadhabee. Ummaa zabaddee kana calma jirti dhiis mamma tuqaa dandeessu. Duba barnoota bara itti hin jiru. Bishaan kun guutame sharaan kun saniifuu. Hai, inni dhiisee mucaarra wanti tollaa keenyaasa mucaa wasan jala deddeemu jira yaabba. Duba namni yoo hojii qabaachuu qaba. Namni kalma illee jeetuma akkana deemuun bu'aa qabdi. Dhiisi mammaxummaa gorsu jira uumama gaafanna. Karaa itti aanu sanni gurguranna ruuzinis qaalee. Ruuzinis dhumee jira daqiiqaan dhumee jira. Abbeen gaafa nu bishaan kana urun nu darbu. Hai ummisa quraana dhiisi bishaan darbi kam jettaa. Bakka ijeen deemati baala jedhee. Hai. Duba. Saadha mamma isii maal balleessite sa? Dhiisi mee abbaan. Dhagayi. Micaan kun si dhagahuu didee qalma deddeem. Dhageeus. Ani mancaa kana ani miira irraa fuudhe yoo sharaa kana darbu baate irraan ta'e. Ijoollee isaanii isaa kana jira deebiin. Yoo haa barachuu. Warri baama. Yoo haa barachuu. Abba mucaan abbaa mammasau kutaa kudhan keessaa koffaa malee hin ba'u jaaniitu dubbata. Inni saniinuu barnoota lallaaffisuu jira. Aboon dhuftu aboon deddeemte hot kunu ammaa gurbaan laafee nama dhaga'u. Laalin Aboo ija mana dhiisii hootu ijoolleen ammaan tanaa. Jira sharaaf dadhu. Taate niin dhufa. Atis gaagidee na siyaarte yoo na if goggootaa dhiisi mancaa kaayitee ammaa obaasu. mee dhiiseet. Karaa barnootaa deem. Taate. Ijoolleen ammaan tanaa nama jallitti. Taate. Ijoolleen ammaan tanaa barnoota. Taate ummi taate. Maammata tiriyoota wallahi. Duba sharaaf bidadhu. Gaafachiisan gaafachiisu. Sharaaf bidadhu bakka karaa naannoo sana sharaaf bidadhu. Gaafachiisan itti maabbatu. Wallahi yoo kaasumatti Haadha anjoolluma tanaa osii dhiiseetiin deem. Naafi xixiqqi qabaati jettee ubbaa jira. Ijoolleen ammaan tanaa nama jallitti. Ijoolleen ammaan tanaa jala deemee barnoota barachuutti hin jiru. Saayifumuma dorki. Akka ijoolleen ammaan tanaa jallatte jalloo akkasii qabatte. Hoo gurbaa kana na dhage yoo gurbaa kana sittiin dabarsa. taate. Barnoota barachuutti hin jiru. Ati jaarsa gandaatiimi. Jaarsa gaddaati. Ajajaan keenya isa kuloola ajajaan dardara. Ajajaa ijoolleeti. Aboon zaata akka isaanii wajjin jira zaata akka isinii wajjin jira maal ittiin jira kasaan. Aboo hoo sharaan kun guutamee jira. Kanaa jaarsa gandaa itti amatu manni jala qoratee deemu laali bifuu dargaggeessa. Allahu akbar. Aboo deem.
Abbi gaddaabaa ganamaan irratti ganamaan hin daraarini taa'e. Atis deema abbaa. Haraaraa kana godhaarri laaliin gaaftaa godha. Laaqamaanii beekee osoo hin qabiin ganamaanis akka nama na godhaa ola. Amma egaa kana beekee. Sibii qaceelchaafi. Bishaan kun gaa keessaa baafamuu dhabin booti. Amma naa qaceelchina iyyee mireenni. Mancaan na fiigee. Barga nama kana akkanuma afaan hin kaasin kana akkanuma. Akki goon. Intalorraalii sulee jeelaan kaa'e. Haa guddoo qaba. Waan inni nu godhatan. Haate bakka anis laamma. Dhaggeeffadhu ati laafumma waan biraa soo jira. Waan biraa soo jira. Jalaan kaatti Saraa fuudheetis kanneen waan soo jira. Saraa fuudheetti kan dhaheetu jira. Mahammad yoo ta'an Aboodage. Adamama mancaan kam. Jamanni ammaan tanaa jaarsaa suutuma irraa of deemboona jennuti. Ilma keenyaa fi nuti wayyaa oli qabna. Wal qabdanii. Deem. Deem bakka hin dhufaa deema. Ilma keenya hin dhagaye. Kan jee. Jaman ammaan tanaa dhagaye siin gosa. Jaarsa daan nama baasu naga. Jaarsa naa fi abbaa fi haadha maama waliif fannisu malee. Saniifuu ati. Iji bishaaniis na alee fi haadha maama diid darbata. Ati barnoota naa jabaadha. Taate. Micaati keessanillee obboleettii teessee fi qabi. Taate. Barnoota naa jabaadha. Taate abbii waan ati naan jette hunda niin godha. Taate bakka. anillee rabboleessa qiyyaan qaamsi aarsanii ta'a. Dhiifama walii godha. Barnoota naa jabaadha. Bakka anin deema amma nin dhufa. Bishaan haalumaa fi haadha maama diid darba. Taate barabba. Ani subaata godhee isinii gurgudha. Bishaan darba. hojjaata jirtiin dhaabee dhufe la. Ta'allaa jetti yaababa makiyyaa. Saadha maama kiyyaa keessatti hin ta'a ijoolleen bara barnoota akkutte. Takka quraana dhiisi yennaan numaa'uun dhiisu jetti ediddee. Dubaan jireenyaa naman teessisu. Takka silaa keessaan haa taa'u fadhaqaanis hangaan ijoollee fuusifadhu. Firra. Gurbaanis hin fuudhu ja'a. Saadha maama ijoolleen. Ana silaa fuusisuu numaan fadhaboo. Saadha maama ijoolleen ammaan tanaa caa namatti teessi. Silaa ijoolleetu ijoollee caa ta'ani. Ijoollee nama caa namatti teessi. Dhalaan ammaan tanaatunis waa dhalaa miti. Silaa halkanii guyyaa mootummaa wajji qabsoo godhaa jira. Akkas jeetiin ammas jala barkanii hin dandeenye. Haa muddii na dhaqqabdu tattaafachuu jira. Firra bakka teenyu hin qabnu haadha maama firra anumaasiitu. Tattaafannee firra keessaa baane firra inni isatti eenyaree ijoollee. Amma silaa waa xiqqeenyumaan doo beer keessaa baane. Keessaa baane silaa. Baane harkishumaan doo beer kana ilmoo obsin. Saadha maama yoo obsaa oollume. Barammaati qacceedha. Anaatu dadhabee mudhiin ijaabi. Saadha maama naafi doorata walitti dunyaarraa. Saniifuu. Bargaanin mataa namaa 12 dhalee nan tuffatin akka namaanu. Idi wayi iyya lasi babaatee hojjaa tureette. Waala silaa gaddamuun gallallaale yaaboo. Allallaalin anumaa siiroo ijaa. Dhalaa namaa talaatu cufti dhalaa miti. Kootu ammaa wani yaana fida haraa misoomaa yaana bakka keenyee qamaan qabnaa kootu. Amma waan ati kalee murte sancuufa. Sancuufa waliin qabeetiin disxaa jala geessee dhufe. Afaan naa haa jedhu. Taa hin deemini. Saadha maama yoom taa'u. Naan taa'aa hin deemin. Taa'i. Asoottamaan kaannee. Jireenyi kana ta'e ijoollee karaa barnootaa kuttee naaf dulloomne bakka silaa ijoollee caati.